بالله كم تستطب الجروح ويبرأ جروح الكثير الجريح. بالله كم تستطب. Ganda keenya gurbaa tokkoo fi nikaa godhame. Jaalawwan kiyya ka islaamaa, intala bareedina anaa miti, obboleettii tiyyaatu agare. Ani waa hin dheene, aruuza obboleettii tiyyaan naa hime. Yaa hakaa naan jette obboleettiin tiyyatu, lubbuu naa baaste. Anaaf isii wali saahiba. Bakka jirtutti Rabbiin shamarran teenya cufaatu Rabbi nu haa tiksu. Maal jette? Ummul Hasan jedhaniini, Juharaa jedhaniini. Bareedina isii dhiisi naan jetti bar. Yoo laalteen lafan laaltuu tan, obboleesso, hin qudhituu jettee boo, namaafuu bishaan fakkaatti naan jette. Garuu jaalawwan kiyya ka islaamaa, baatii 3 dakkan dakkaa ta'e manni isaanii. Aboo, akkanaa miti gaa, ni ulfaata gaaboo jaaloo. Baatii 3tti immoo akkamitti adda baatan? Akkana ta'uu hin qabu ja'aniititi gaa, isii tana hin deeminii ja'anii gorsaniin. Gaarii miti, rakkoon jiraattus gaa furmaan ni jira, ni finnaa jennaa. Inni maal jettanii beektanii? Jaarsi kiyya miti miti, mobaayil mobaayil miti, sa'aa 24 inni akkanaa jette. Obboleessoo, qabatee mi irraanfateen as cinaa jirti. Obboleessoo, jaartii bareedduu oduu qabduutiti ati mobaayilii hin taphattaa, yaa miskiina balaa. Eegaa mee laaliga, mobaayilii irratti goggogee inni humnooti like እንዲህ የተባለውን ነገር አየህ አየህ። Haadha miskiin, wallamaa miskiin. Obboleessoo, tana dhamala ta mudhii soonsaa oduu qabduu mobaayiliin taphattaa goggogiiti. Onnootii ilaal, lack of communication. Obboleessoo, girgiddaan dhawiiti mobaayil jaartii tee wajji haasawu. Keessaa'uu jaalawwan kiyya ka islaamaa, ammaan tana irra hedduun namaa bara babeekamuu fadhaa miti. Yeroo beekamtan faa ilmi namaa isin cinqa yooniin isin hin jiru. Silkii isinin dhawee sak hattaa atii fi isii yeroo akkan arkan. Obboleessoo, qabii flight mode irra kaayi. Maal sii dhaba? Isiidha, isii isii wajji, isii wajji wajji haasawu, wajji wal mari'atu taan. Ammoo ganda keenya gurbaa tokkoo fi nikaa godhame. Jaalawwan kiyya ka islaamaa, intala bareedina anaa miti, obboleettii tiyyaatu agare. Ani waa hin dheene, aruuza obboleettii tiyyaan naa hime. Yaa hakaa naan jette obboleettiin tiyyatu, lubbuu naa baaste. Anaaf isii wali saahiba. Bakka jirtutti Rabbiin shamarran teenya cufaatu Rabbi nu haa tiksu. Maal jette? Ummul Hasan jedhaniini, Juharaa jedhaniini. Bareedina isii dhiisi naan jetti bar. Yoo laalteen lafan laaltuu tan, obboleessoo, hin qudhituu jettee boo, namaafuu bishaan fakkaatti naan jette. Garuu jaalawwan kiyya ka islaamaa, baatii 3 dakkan dakkaa ta'e manni isaanii. Aboo, akkanaa miti gaa, ni ulfaata gaaboo jaaloo. Baatii 3tti immoo akkamitti adda baatan? Akkana ta'uu hin qabu ja'aniititi gaa, isii tana hin deeminii ja'anii gorsaniin. Gaarii miti, rakkoon jiraattus gaa furmaan ni jira, ni finnaa jennaa. Inni maal jettanii beektanii? Jaarsi kiyya miti miti, mobaayil mobaayil miti, sa'aa 24 inni akkanaa jette. Obboleessoo, qabatee mi irraanfateen as cinaa jirti. Obboleessoo, jaartii bareedduu oduu qabduutiti ati mobaayilii hin taphattaa, yaa miskiina balaa. Eegaa mee laaliga, mobaayilii irratti goggogee inni humnooti like እንዲህ የተባለውን ነገር አየህ አየህ። Haadha miskiin, wallamaa miskiin. Obboleessoo, tana dhamala ta mudhii soonsaa oduu qabduu mobaayiliin taphattaa goggogiiti. Onnootii ilaal, lack of communication. Obboleessoo, girgiddaan dhawiiti mobaayil jaartii tee wajji haasawu. Keessaa'uu jaalawwan kiyya ka islaamaa, ammaan tana irra hedduun namaa bara babeekamuu fadhaa miti. Yeroo beekamtan faa ilmi namaa isin cinqa yooniin isin hin jiru. Silkii isinin dhawee sak hattaa atii fi isii yeroo akkan arkan. Obboleessoo, qabii flight mode irra kaayi. Maal sii dhaba? Isiidha, isii isii wajji, isii wajji wajji haasawu, wajji wal mari'atu taan. Ammoo بالله كم تستطب الجروح ويبرأ